Awoo Rabbii isin uume sodaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya jaallatamoo kabajamoo. Har'aan tanaatiifis immoo waan dhiyeenya kana miidiyaa kana gubbaatti ta'amaa jiru wanni umuutu ni beektan jeetii yaada. Ilmi namaa hundinuu akkuma obboleettii isaatii wajjin dalagatti namni ajaa'ibsiisoo ta'e jira. Garuu immoo viidiyoon dhiyeenya kana gadi ba'ee ture sun viidiyoo namoota hedduu ajaa'ibsiisee fi namoota hedduu rifachiisee ta'e. Garuu immoo namni tokko gaafaanii fi waa nama irraa dhabe akkasuma godhamu nama maaliiti? Namoonni tarkaanfii akkasii fudhatan hoo kan akkamiitii jennee ilaaluu dandeenya. Garuu mee namoonni keenya hedduu waa takka hin yaadanii, waa takka san laalanii hin arginiitu jira. Mee viidiyoowwan adda addaa kan kana isin qabadhee isin dhiyaatee jira. Chaanala kiyyaa Dhabela Tuuba akkuma seentanii like fi share subscribe godhuudhaan na faana turtii taasisaa isin jira. Hanga xumura qophichaa akkuma seentaniin immoo like fi share erga gootanii booda Dhabela Tuuba hordofuudhaan qophiiwwanoota adda addaa viidiyoo kana hanga xumurichaatti na faana daawwadhu. Laal, obboleettii tiyya, obboleettii teeti. Dubartiin akka dhiiratti akkatti hidhamtee fannifamtee cafamaqaa jirtu tun obboleettii teeti, obboleettii tiyya. Viidiyoo kana share godhaa. Maal jechuu barbaade, isin dallaallotiin warri Yaman keessa jirtan na dhaggeeffadhaa, gurra banaadha. Namni akkatti nama fannisee intala dubartii akka dhiiratti akkatti hidhee cafaqaa jiru isinuma warra dallaallotii warra Yaman keessa jiru malee kan biraatii miti. Kan sanirraa hafe maal jechuu barbaadanii beektanii, viidiyoo kana share godhaa, tarii arguu danda'an. Siin baana. Ati kan warra dallaalaa gurguddaa jala mataa qabattee qoonqoo garaa keetii jimaa keetii jettee obboleettii tante akkatti hiitee fanniftee cafayxu na dhaggeeffadhu, waa takkan siimaa. Dubartii waa sadii. Obboleettii teeti, haadha teeti, jaartii teeti. Na dhaggeeffadhu. Garuu ati ammoo irraan tana cafaqii dafii hawaalaa irraa nu bilcheessi siin janiiti jimaa 1000 sii bitanii qoonqoo garaa keetii si godhanii nama kaala kanaan akkatti hiitee akkana godhaa jirta. Na dhaggeeffadhu, obboleessa kiyya, hin gowwoomin. Namni kun obboleetteeti, haadha teeti akkana godhaa. Na dhaggeeffadhu. Rakkina yoo qabaatte, wallaahi billaahi, rakkina ati nama kana akkana gootuuf irra yooniif akka an akka mataa kiyyatti ammaan tana.